Fitinaa gartee shahwaa tana nama gartee halaakte. Fitinaa shahwaa tanarratti fitnatul maal. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi? Mal faqru akhsha alaykum jee. Mal faqru akhsha alaykum, ani gartee miskiinummaa, hiyyummaa isinirraan sodaadhu. Wallahi mal faqru akhsha alaykum. Idan ma alladhii takhsha ala al-umma, ummata keetirraa maal sodaatta ree yaa ergamaa Rabbii jechuu dubbiin. Hiyyummaa isinirraan sodaadhu, an miskiinummaa isinirraan sodaadhu. Maal sodaattalee yaa ergamaa Rabbii? Maali wanni ati sodaattu? Walakin akhsha alaykum an tubsata alaykum ad-dunya kama basutat ala man kana qablakum fatanaafasuuhaa kama tanaafasuuhaa fatuhlikakum kama ahlakatuhum. Laal kun waan ajaa'ibaa. Ani miskiinummaa isinirraa sodaadhu jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Walaakin immoo ani isinirraa sodaadhu. Wani ani isinirraa sodaadhu, Rabbiin duniyaa isini cabsee wal dorgomuu duniyaa irratti. Abalu gartee qabeenya qabaa dhalaa tamiin baasaa. Abalu qabeenya qabaa gartee qallaa mana jaaruudhaan, wali dhaadachuudhaan, taan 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 godhuudhaan, duniyaa wali dhaadachuu fatanaafasuu. Abaluu waan akkanaa godhe, makiinaa akkanaa bite, anaa isaa gadiyan, anaa isaa gadi, ammaan ordara godhaami, amma ordara godha, makiinaas tagartee hay ahoo ajaa'iba qabaaho. Ana caaluun inni ana caaluu fi inni makiinaa akkasii wanni godhate aafinaa beeka. Makiinaa tasaan ta'in ta isarra caaltu ta doolaara gartee 60,000 san ordara godhata. Attanaafus alhaakum attakaasuru hattaa zurtumul maqaabir. Alhaakum isin alaakte, attakaasuru horii addummeeffachuun, hattaa zurtumul maqaabir hanga qabrii dheeyxanii ziyaartanitti. Hattaa zurtumul maqaabir, oduma ati duniyaa tana taan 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 jettee wali guurrattuuti qabrii biraa dheeyxa, qabrii biraa dheeyxa. Alhaakum attakaasuru isin alaakte horii addummeeffachuun hattaa zurtumul maqaabir. Idan fatanaafasuuhaa wal dorgomtan, kamaa tanaafasuuhaa akka warri isin duraa gartee wal dorgometti. Qoomiin isin duraa wal dorgomti duniyaa irratti. Oduma duniyaa irra wal dorgomanii salaanni hin jiru, wanni hin jiru, zikriin hin jirtu. Ati warra gartee qabeenya qabu laalimee, gizee wal bira dhufaniis wanni isaan haasawan maallaqa, wanni isaan haasawan kaampaanii akkasii bar. Zikriin isaanii maallaqa. Kullu yadda'i waslan bileeylaa san namayyuu gartee wooma isa jiru haasawa. Kaampaaniin maarree akkana ta'e, makiinaan san bara akkana dhufti, maarreen san akkana, meeshaan san akkana dhufti, tanuma haasawni isaanii wayita wal bira dhufan kan. Idan attanaafus abalu mana akkanaa ijaarrate, ani isinin ijaara. Abalu dukkaana akkanaa bane, ani isinin bana. Abalu makiinaa akkanaa bite, ani isinin bita. Attanaafus daa'im daa'iman attanaafus. Idan duuba gartee namni kun deemee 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 qabrii isaa dagata. Salaata irraanfata. Niin du'aa'u jee yaadu. Akkuma duniyaa isaa tana gizee miliyeenara ta'e niin miskiina waan yaannetti niin du'aa'u yaadu. Gaafa namni niin du'aa hin yaadne kutee beeka. Lubbuu teenya tana ni duutaa yoo ittiin himin waan namaa zaraftii, waan namaa nyaattii, zulmii daleeydii, nama hamatti. Tanaaf wanni nu halaaku jiru. Anaa fi isinillee wanni balleessu jiru tana. Tanaan nu balleesse. Tanaan nu halaake. Si galu jiraami. Kanaafuu namni beeytaa waytaa niin du'aa hin yaadne namaas ni miidhaa, horii namaallee ni nyaataa, namallee ni hamataa, akka fedhe nama godha. Namni immoo sodaan Rabbii keessa jirtu. Amma niin du'aa yaadu. Qabrii teetii yaadu. Aboo qabrii teetii yaadi obboleessoo. Siin jaa namni garii nagarre. Aboo qabrii tee haxaawwadhu. Yaa nama gartee. Dargaggeessaa, yaa nama umriin tee galtee ol deemtu, lakka umriin tee ol deemtuun Rabbitti achi dhiyaachaa deemta, qabritti achi dhiyaachaa deemta. Idan keeyrii dalagi, idan keeyrii dalagadhu, taa'i, qullaa duniyaa tanarraa hin deemin. Qullaa duniyaa tanarraa deemuun fitina. Odoo waan takka hin daleeyne, odoon salaanne, odoon soomanne, odoo keeyrii hin daleeyne qullaa deemuun fitina. Kurnan boodaa kana gartee hamma baatii afdalu ayyaami duniyaa kana keeyrii kan dalaganne, isiin tun dhumuun akkanuma. Umriin teenya akkana deemu jirti, akkana dulloomu jirra, akkanatti afaan qabrii deemu jirra. Bikka irraa deemtuurra bikka itti deemtuu si dhiyaachaa deema. Duniyaarra maati akhiraa si dhiyaachaa deema. Yaa Abdallah, yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, dhiisi zulmii, haraam dhiisi, zinaa dhiisi, toobadhu, gama Rabbii deebi, zikrii heddummeeysi. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir heddummeeysi. Astaghfirullah alazim alladhi laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayh. Astaghfirullah heddummeeysi. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii tee ta dabartee fi ta ganaallee sii dhiise ka jeen, inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marra, huggu 70n astaghfirullah jaa. Wa fi riwaayatin 100 marra, 100 marra. Eenyu ka jau? Sayyidu walada Aadam, ka Rabbiin dilii tee dabartee fi ta ganaallee sii dhiise ja'uun. Naafati warri gartee dilii teenyaan guutamne, diliin teenya darzanaa, zikrii godhuu dhiisi, zikriin teenya gartee nama arrabsu, zikriin teenya nama faarsu, zikriin teenya arrabni keenya waan biraatiin busy, arrabni keenya waan namni tokko jee gartee gabbaaftee dubbachu. Musiiba, musiiba. Billaa alayka, nama kee gartee kheyrii rakka kaasi, nama kee diin gartee diin waatti himi. Kalimaan takka ati gartee ta nama kee waatti himtuutu afdalu laka, khayrun laka, khayrun laka, sii caalti. Deposit gartee ol kaayyadhu, deposit ol kaayyadhu, akkaawuntii ol kaayyadhu. Idan فكم من الناس الآن من يعيش إلا من أجل شهوته؟ Hangam takka namni gartee fedhinnuma lubbuu isaatii jiraatu, dalagatee maallaqa fidee zinaatti godhu, maallaqa argatee farshootti dhugu, maallaqa argatee qumaaratti taphachuu, maallaqa argatee dhiigatti gannaqu, wahaakada wahaakada. فكم من الناس الآن من يعيش إلا من أجل شهوته؟ Jireenya isaa kana fedhinnuma lubbuu isaa guutuu tanumaaf jiraatu, fedhinnaa lubbuu isaa guutuu tana isa feesus, tana dhiisee ta biraa taan lubbuun teetu waan feetu sirraan dhabin jaa. وفتنة الشبهات التي مزقت الأمة الواحدة إلى جماعات متفرقة. Tanaaf بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا، فطوبى للغرباء. Nama gartee ammaan tana aboo waan akkanaa dhiisaa, aboo wal keessa taa'uu tana, ikhtilaaxa dhiisaa, aboo maali gaawati ati eessumaa dhufte abboleesso, ati ammallee bikkuma dursan jirta siin jaa. Awa lakkii, dura daddari wal keessa laaqamtaniin taa'ina, taaziyattis wal keessa laaqamtaniin taa'ina, aruuzaanis wal keessa laaqamtaniin taa'ina, barcaa irrattis wal keessa laaqamtaniin taa'ina, mana gartee gisee wal bira kireeffattanis bira ol seentee faaxeenis isa dardara cinaa kireeffatti. Mee har'a laaqana nu godhi, mana san nu haa taa'uu dhufa. Ol seentee mana haa to'iti. Achumaan gaa taa'i haa xiqqoo teessee deemtaa, maali maali oof. Sigala jira. Waan kana dhiisi yoo jetteen gartee way maali obboleessa kiyyaa bar, inni wajji guddannee bar, ilma biyya tiyyaati bar, ilma biyya teetiiti. Ilma biyya teetiiti. Gizeenni waan takka rakkoo fidee, gizeenni gartee badiitti dalagee biraa deeme, ilma biyya tamiiti. Darbamaa kana hadhaawaa baalagee jetti. Kana natti taphatee taraa duraa ilma biyya teetiiti. Obboleessa keeti. Obboleessi kee ka hojii dhalatte ayaa. Obboleessi kee ka hojii dhalatte. Dhiisi firraa afaan akkanaa kana. Namayyuu gartee nyaatee dhugee shahawaa lubbuu isaa gartee akka fedhe ta'u. هذا أكبر فتنة. إذا wayta ati waan kana munkara kana irra didde, aboo maaluma yaa obboleessa, ummatan guddanne, ummata gutakka illee gartee isaaniin galle jedha. Tanaaf بدأ الإسلام غريبا, islaamummaan keessummummaan eegaltee, وسيعود غريبا, keessummummaa sanit deebuu teeysi. فطوبى للغرباء. Riwaaya Muslim irratti, ومن الغرباء يا رسول الله, غربaan kun eenyufaa jennaani, الذين يصلحون إذا فسد الناس. Ajaa'iba والله, الله أكبر. Warra kanaa rabbi isinaa godhu. الذين يصلحون, warra tolchu, إذا فسد الناس, wayta ummanni bade ummata sirreeysu. طوبى للغرباء. Gurabaa warra kanaati, warra gartee fasaada gartee hawaasa keeysaa u'uu jee gartee sirreeysu. Hawaasni allaallalla saboo illaa badii keeysa jirra, boo aboo halaaka keeysa jirra illaa jee gartee, الذين يصلحون إذا فسد الناس, الذين يصلحون ما أفسده الناس. Ammallee riwaaya biraatti, warra tolchu waan ummanni balleeyse tolchu. الله أكبر. ومن الناس ناس مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Warra akkasii rabbi isinaa godhu. ومن الناس ناس jee rasuula islaam, ilma namarraa namaa jira, مفاتيح للخير, maftaa qulfii gartee kheyriidha, ha qulfii kheyrii banu, ومغاليق للشر, qulfii sharrii cufu. Warra san rabbi isinaa godhu, maasha Allah. Warra gartee qulfii kheyrii banu, ha qulfii sharrii cufu rabbi isinaa godhu.